هم نكابا آتي هركا كابا آتي جينا آتي كيني تكتاك خيتي غارين تيسن نما شوفا چالتني إفدوب الله لنا نوتي سندوب جرا what if it bro أنا سنين جمع تافي كوبا يتانا راس دكتاترا تيكتوك خررت دقبرا تيكتوك خررت نوتي جالت تيكتوك دكتاترا سنجري أبامد بوي أبامد أسجي بوي أبامد أسجي بوي أديرو gaafa gartee dhugaa walitti mura deemnu nuti diktaatara tiktok irratti dhugaa jirtu fitti maakas deemu nu barbaacha beek dabbaal mana tiktok kun diktaatara dandeetti qaba haasa'uu danda'a waa hundaan si caalaa jechuudha asirri deemtee kana yoo gartee bakka namni baay'een jirutti ol si galchanii waa dubbadhu anamma dhugaa sitti hima fakkeenyaaf na bakka namni baay'een jirutti ol galee caala waan kana murii murteesse waan haasaa kan akkas godhe waan jettu hin danda'u jechuun naafuun dhufu waan haasa'uun akkasii an dhugaa sitti hima dhugaa walii dho'isuun gaarii miti beek amma dabbaal bakka akkasitti dandeetti addaa qabaa jechuudha. Sinii galee soo kanaaf as deemtee dabbaal akkanaa akkasii akkana jechuu dhiistee habiibi dhageeffadhu nuti raanke kee duraan si jaalallaan beektaa mere sitti qabdu ammallee karaa fuulduraatti silaa nuti guruppiin teenya the power the tiktok the leadership minaamin jedhan sani akkasii ati fuuloo dhaafee haase the power team. The power team. Thank you. Ibar dabbaal. Wanta kaan kaasaanii. Okay, galatuma wanti keessan ulfaadha. Namni as girtu kun sirriitti akkana dhageeffatanii barbaadu. Koppiin godha hundi keessan. Arafaati. Koppiin godha. Bilis sheerin keessan jiru, koppiin illee jiru. Wanta deessu koppiin godha. Waa'ee arafaatiidha. Yoo hundi keessan hubattan na fakkaata. Warri hubatin ammoo irra deebiin isin hubachiisa. Arafaatiin kan dhalattee guddatte Itoophiyaa keessatti naannoon isin dhalatte immoo Harargee baanaannaa Dareeti. Arafaat ilmoo miskiinaati miti namaadhaaf abbaan qabne miti. Abbaan si garuu amman jiru bira mataa godhuufi. Abbaan isii yoo xiqqaate nama tara lama tara sadii hajji godheedha. Naamana adaree biyyoo naannaa amarreessaatti warri Arafaat maatii tujjaar. Ijoolleen ganda isaanii ni beekti. Ragaa ba'uu dandeessi ani waan hin beekurra. Arafaati fatuu dura nama beektu qabdi. Ani mataan kiyyaa Arafaat kan hin beekuufi kan hin jala bu'ee waa'ee si hordofaa turee fi kan inni si dubbisaa ture irra hedduun keessan akkuma yaaddattan yoo xiqqaate fatuu dura malee fatuu boodaa miti. Kana jechuun guyyaa wayii nama 1,500 olitti soomanaan dura waan mana keenyatti asuun addaan baane warri yaadattan quba qabdan jee namana. Waan sirriitti hubachuu qabdani Arafaat intala dhalaati. Dhalattee guddattee biyyaa baate eega biyyaa baate obbolummaanis jaalalaanis nama hedduu wajjin wal bartee jirti yes. San keessa Arafaat eega gara miidiyaa kanaa dhuftee namoota hedduu wajjin wal bartee wal qunnamuu eegalte obbolummaanis haa ta'u jaalalaan namni isiin qabattee irratti hafte tokkichi fatuu qofa. Isa kana mataa keessanaa afaan hin dagatinaa. Arafaat fatuu wajjin waan barbaadde wal baruu dandeessi waan barbaadde wal dhaaquu dandeessi sun bira ijiti isaaniiti nun galchuu. Garuu ana caalaa dabbaan caalaa sabboona caalaa ibsaa caalaa namni isin itti dhiyaattee qabatte fatuudha. Fatuun obboleessa keenya osoo dubbannu waan isin dogoggoruu hin qabne waan isin dagachuu hin qabne waan isin osoo hubatin dogoggoraa jirtan. Fatuun anaaf obboleessa hangafaa isa umriin na caalu dhiiga kiyya. Sirri na hubadhaa. Walitti dhiyaatanii jiran yes. Walitti dhiyaataniiti waliin turan. Lammaffaan qabdi takkaan isinii kaasa. Hundi keessan akkuma beektan nama Arafaat jedhamu gaafa gara miidiyaatti isii argitan. Rakkattee zanaa jaalala bafikir bafatu baalli yoon fatutti yoon du'e immoo dachitti haja'uun miidiyaa kana gubbaa turu. Arafaat Harargeedhaan, Arsiidhaan, Dabbaaliin, Caalaadhaan, fatuun hangalchuudhaan akka keenyatti afaanii baafattee yaa sabaa yaa uummataa ni rakkadhee na gargaaraa jettee gargaarsa namaa dhabdee hin qabdu. Jalqaba dhufaatiin gara miidiyaa isii bashannana taphaa koblaa fi jaalala gurbaa kanaaf beekamte. Gaaf tokko ni yaadattan. Nama 500 soomana dura fatuun dhufee isin dhuftee fatuun akkas jee ture. Intaloon tuni mataan fayyaan qabduu jeen ni dhageessisin guyyisan sirri dhageeffadhaa. Lammaffaa ni rakkattee gargaarsa barbaaddi jeen. Sababni isin addiyaatteef sababa lamaan kana gargaaruu qabnaan hin jee. Isin nu keessa jirti isi gaafanne ganneetti. Ati rakkoon teemaa gannee gaafannaan rakkoon tiyya jaalala fatuu qofa yoon dandeettii heeruma yoon dadhabeen hin du'a malee rakkoo biraan qabu nu jetti. Obboleessa kiyya fatuu.
eegasinas jiraattee afaanii baafattee akkana jette na gargaaraa hin jenne gargaarsa ammaan tanaa ni beektaa Oromoon yoo ati boocee dhiidee ijaansi argee as gargaaru nama muraasa abbaa an gargaarsan barbaadu jaalala fatuutiin qaba jau gargaarsa barbaade gattee ni uummanni gargaaru hin jiru hanga isin hin dubbannetti waliin jiraadhaa gannetti isaan lachooti madhiifnee keessaa baane waan kana dabbaal eenyu dura abbaatti tahee hafide wallahi wabillahi likariim ana beektan geema kiyya dura ture baazee wanni kun yoo dagattan hin beeku malee achirraa naa qabadhaa deemsi fatuutii fi deemsi arafaat guyyaa sanarraa kaasee bifa jaalalaatiin itti fufe shabakaan caalaa qabe moona qabe oomanii eeguuta kanatti mi laakiin si isa malee ati gaarii ayya deemsi isaanii achirraa kaasee itti fufe akkuma sirra waliin argaa turre fatuun gaafa arafaatii gargaaru arsii bakka bu'ee gargaaraan turre argattee fatuutti hin kannanne wal jaalatanii wal dhiyaatanii akkuma ilma namaa tokko wal gargaaranii bakka san wal geessanii fatuun asitti 1% dhibbarraa dhibba galata qaba nama galataa sanillee mana hiyyatillee bifa qosaatiin maal jeen haasaa ture arafaat bakka yaaddesanii dheedha bakka yaaddisuun garuu sin taatu rakkoo turtuu isaanii baataa isin ragaa bu'uu dandeessi asirratti si dhaabu dubbiin sun haala saniin dhumateeti amma gaa nam tokko maal isin jedhi beektaa kalee eessa turte sin jedhan adeeroo kalee asuma turre kalee gaafii ye'uuf kalee asuma turre arraas asuma jirre kalee maan gargaarinaa warra gattaniif kalee na gargaaraa hin jenne kalee isinuu rakkanne nama gaalakaa turte seef matannaa qaban rakkattee gargaarsa gaafattee gargaarsa dhabdee hin beektu arafaas tokko na qabaddaa waan isin dogoruun qabu eessa turtan asuma turre maa gargaaruu dhabdan waan isin nun gaafatiniif kan asumatti hin bira qotu akkaataan itti arafaatti fatuun itti wal bara isin himeen jira sagantaa jaalalaati akka inni itti isii bira dhaabbatee isinitti himeen jira arsii bakka bu'eetii miti harargeen dadhabdeetii miti dhimma nama tokkoof tokko waan wal hubataniif tola walitti oolanii sanumaa immoo nutuu arafaat bira kunne galatoom isaan genne ammallee galatoom sirna hubadhaa amma eegaa arafaat achii kaatee Duubaay san dhayxeedha dubbiin qabatti arafaat gaafa Somaaliyaa keessa jirtu gaafa Itoophiyaa keessa jirtu akkuma fatuufaa wajjin wal barte ijoollee harargeessa dubartootaa nama lamaa wajjin wal barte turte ijoolleen harargeessa okay mucaa shabakaasaa nu jeeku jira gaafa dubbiin itti hammaattee akka barbaachisan ta'uu fi diddee haalli mija'uu fi diddee waan sanillee gabbaatee gaafa namatti dubbattu fedha dhabdu achuma taa'uu filatte boodarra hiriyoota nama lama warra dheengadda isii gargaaraa ture waan qabduuf sagalee qabdee fi itti bilbiltee yaa ijoollee rakkoo kanaa keessaan jira maal laan jetten gattee mala ijoollee san gaafatte madaamiin isin bira jirtu ta'aarsi sun bilbila sii keessatti sagalee ijoolleen tun waliin haasofte dhageesse sagaleen tun baay'ee osuma dubbannu walitti haasa'uun jira kanaa gaafamtaan tun Duubaay dheettee ji'an fixini sagaleen hagabbee garuu har'aan tana sagalee ijoollee sagalee arafaat keessaa hambifte ta'a arafaatii fi dheettee gaafatti akka waan ijoolleen sun shira xaxxee isii san bakka sanii baasuu fi dalagaarraa isii jeequu barbaadanitti fatuudha wajjin miidiyaa rabbaanii maqaa harargeetu yaamanii waa dubbachaa turan amma jarri kun lamaan miira keessa seenanii haaranii nuti nama galataati nama haqaati isii biraa galataati haqa qabna maqaan keenya garuu akka hin taane nu badee waan kana nu dubbadhu jennee na dhuban sagalee walii qaban hunda sheerna godhan ni dhageeffadheen ani ammaa mana banee haasa'uu eegalee arafaat finnee jirraa madaamii finnee jirraa arafaat anumaatu dhaqee gaafatee ijoollee mala naadhaa waajee malee ijoolleen na jeeqxee hin jirtu haja'u dubbattee jirti madaamiin garuu sagalee arafaat osoo hin fidin sagalee ijoollee teenyaa qofa fiddee hamaa ijoollee san fakkeessuu barbaadde kana dogoggorsiisuu amantee jirti arafaat afaan isiitiin akkuma ijoollee sagalee qabdee mala nama gaafachaa turte edallee afaan waafattee dubbatte rakkoo keessa akka jirtu rakkoo isii madaamiin isin tumne akkuma dhagaa turtan namni isii jafa keenya jiru jechaa waraanuu jira jara keenya na dhagaa sirritti yoo nama tokkorraa maallaqa keetii waa bitattee fi yoo namni tokko tolaan waa sii kenne jecha eenyu ofirraa eeyda jecha eenyu irra silaalessa jecha nama maallaqaan irraa bittee rakkoo irraan qabdu jecha nama godhaa takkaa'u tola sitti olee garuu si waraana ofirraa eeydallee hin dandeessullee si dhagaama gara si nyaata imimmaan eegesse mara maaliif godhaa sii godhe san yoos dura qaqqabu ta'e lubbuun ifa geessisin jetti kuni uumamaa waan rabbiin dhala namaa hunda keessa kaa'e rakkoon arafaat irra ga'e rakkoo kana kabraa ammoo
firidamii mirga bilisummaa yaada siibsachuu zanaafataa gettee taphachuu ni beektan gaa mana arabaatii fi mana oromoo namni akka tokkotti ilaalu nama akka keetiin nyaatee dhugu kasi bira oolu nama afaan keetii dubbatu akka barbaadde biraan argattu arabaa turre wayyaadha dhugaa dubbachuudhaaf nama oromoo tokko